Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume. Nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume. Nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Lakal hamdu faaruun tanteeti yaa rabbiin imaan nu farjumte tuula. Yaa mootii qindii hin qabne nu qindeessee dhiiraa dhala. Rahmaan sadarkaa nu goote qadrii hin qabne madaala. Seera fakkaataa hin qabne siin nu badhaase Mawlaa. Qur'aana kee hordofanne qabanne daandii rasuulaa. Ittiin fuunee waliif kennuuf diin islaam diin kamtu caala. Yaa mootii koosuma fakkaataa hin qabne tolli nuuf oolte tuula. Yaa mootii koosuma fakkaataa hin qabne tolli nuuf oolte tuula. Qindeessee waliif nu uume aadamiif qopheesse hawwaa. Nu barbaachisaarrallee tarran nu gargaartu da'waa. Naamusee akhlaaqa gaarii jiruunsa wajji mijaawaa. Isi akkasiisaniin bar seenaan dhalootaaf qophaawaa. Shamarree hawwii shabaabaa tansee gargaartu diin da'waa. Namni himmaa jabduu qabu abaduu nuuma milkaawaa. Ifii tolaa toltuu hawwaa yookaan nuutu tahee gawwaa. Saaraa bal'adhaan waaraa meeyraa daraaraa firaawaa. Saaraa bal'adhaan waaraa meeyraa daraaraa firaawaa. Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume. Nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Dabala qindiiwwan teenyaa qooddachuuf gammachuu isaanii. Anin hafuu ati nafin jecha ol seenne harraanii. Cidha keeysan dabaluudhaaf guyyaan halkan wal taraanii. Dabraa dhufee kunoo laalaa keeysan guutame muraanni. Murna murnaan itti fuufaa warri hafeessin duubaanii. Hundumaafuu isin bagaa qooda waliinuuf taatanii. Ustaaz Rammee fi Aishaanii. Hundumaafuu isin bagaa qooda waliinuuf taatanii. Ustaaz Rammee fi Aishaanii. Wal harkachuu keeysaniifis gammadan xiqqaa fi guddaan. Kunoo rabbiin fedhe isaatiin waliif isin godhe qooda. Hedduu hawwal harkatu hawwee dhabee kophaa jiru aadaa. Kunoo rabbiin keeysan guute arra yaadaa fi muraada. Oomisha nuuf oomisha diin galmeessaa nuuf seenaa addaa. Isin lama waliin sintu walirraa bareeda. Maasha Allah misirroo yaa meera diinii sintu walirraa bareeda. Isin lama waliin sintu walirraa bareeda. Maasha Allah misirroo yaa meera diinii sinii waliin bareeda. Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume. Nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Qindii rabbii waliif uume warra jaalallee aangomse. Isin kalee waliif hawwuu yaanni raasee isin buuse. Tola isaatiin ilaahiin keenya gaariin aduu bonaa sin dabarse. Faarfamaa faaruu naqaa fi yeroo bonaa badde isaanis bakka buuse. Shukriin isaatis waan dhumtu bultii gaarii sin jaarsise. Hiriyoottan naaliif ollaa gammachiisuun fuula ibse. Hiriyoottan aliif ollaa gammachiisuun fuula ibsee. Jaarratan bultii Islaamaa haara galfachiiftu qalbii, baga ittiin isin gahee, baga nuuf geessan habiibii. Teessan qofaa miti barteenyaa gammaddee qalbiin, duroomtan bultii halaaliin diriiree nuuf sunnaan nabii. Karaatiin deemsi milkaa'uu kan nuuf taraaree rabbii, taraarri san tarree seentan haara galfachiiftan qalbii. Baga keeysan gahee guyyaan, baga gammaddan habiibii. Baga keeysan gahee guyyaan, baga gammaddan habiibii. Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume, nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Qilleensi dhugaa jaalalaa akka baddeessa bubbise, akkuma baala mukaatti qalbii ustaaz rammeeraase. Dhugaa dhoysuun isaan taane dirqamni jaalalaa baase. Naamusaa fi bareedinni haallisii onneesaa jiise. Naamusaa fi bareedinni haallisii onneesaa jiise. Ansi dabee hin jiraadhu ustaaz rammee jechisiise. If qabuuf tattaaffii godhuus jiraachuu dadhabee obse. Maaltu sirraa na daangeessaa jechuun ni haa itti cabse. Dura jaalala tahuunsee duraanuutu rammee boonsee. Deemsi qalbii sun milkaawee galma gayaa namni obse. Deemsi qalbii sun milkaawee galma gayaa namni obse. Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume, nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Namni akkaan carraa tole kan rabbiin bareechee hiree, tan qaalii nama boojite ashaa malee hin agarree. Jaalattuu jaalala beeytu carroomtuu taate shamarree, jeena naamusa si eeguun jette akkaanan dabarree. Jeena naamusa si eeguu jette akkaanan dabarree. Maasha Allah, isin lachuu baga rabbiin isin jaaree. Bultii jaalalti haqiiqaa isin jidduu burqaa ture. Urgaa jaalala teessanii tammaaluu isin jijjiirree. Waliin isin haa tursiisu qooda milkii isinii muree. Waliin isin haa tursiisu qooda milkii isinii muree. Misirroowwan mayradiyyaa lameen rabbii waliif uume, nuuf gammaddan narra guyyaa hawwii keeysantu dhugoome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Isin haa taasisu warra diiniif duniyaadhaan duroome. Asharrammee fudhannaanis gammaddeeti akkas jetti: Habiibii koo beekee silaa hin jiraadhu si dabeeti. Si duubatti nifin je'e tahuun qabaaniiti isaati. Ana malee isaan taatu tan biraa haadha manaati. Ana malee isaan taatu tan biraa haadha warraati. Rammeen isaa bifti tiyyaa hin sobnee bar dhugaa keeti. Ansi malee hin dubbisu shamarree takka beekeeti. An bakka tee naaf hin bu'u je'ee bar namni biraati. Badhaasa kennaa Khaaliqaa qalbii tiyyaaf soora'aati. Badhaasa kennaa Khaaliqaa qalbii tiyyaaf soora'aati. Badhaasa kennaa Khaaliqaa qalbii tiyyaaf soora'aati.